Waamicha seena qabeessa jaarmiyaa ABO biyyaalaa irraa gulantaa xumura qabsoo bilisummaa Oromoo. Jaarmiyaan ABO biyyaalaa erga gaafa hundeeffamee bifa jaarmiyaatiin ijaaramee qabsoo hadhooftuu geggeessaa jira. Akkuma seenaa qabsoo bilisummaa Oromootti wareegama qaalii kafalaa ture, har'as dhiigni ilmaan Oromoo dachee Oromiyaa irratti sababa malee dhangala'aa jiraachuun tokkummaa fi tarkaanfii waloo nu gaafata. Jaarmiyaan ABO biyyaalaa maqaa wareegamtoota keenyaa fi abjuu bilisummaa fi walabummaa uummata Oromoo bakka bu'uun uummata Oromoo bal'aa fi qaamota hawaasa keenya hundaaf waamicha seena qabeessaa fi qabsoo murteessaa ta'e akka kanatti dhiyeessa. 1. Waraana bilisummaa Oromoo WBO fi caasaa waraanaaf. Isin wabii abdii fi gaachana uummata Oromooti. Ejjennoo naamusaa fi cichoomina keessan cimsattanii diina duratti waanjoo gabrummaa fi cunqursaa kuffisuuf lolaa jirtu. Murannoo fi gootummaa seenan galmeessuun sochii qabsoo eegaltan cimsattanii itti fufuun keessan baay'ee nu gammachiisaa jabaadha. 2. Uummata Oromoo bal'aa yookiin dhiira fi dhalaa. Tokkummaan humna qabsoon ABO'n itti jiru kun dhabama keenya yookiin bilisummaa keenya kan murteessudha. Diinni keenya garaagarummaa xiqqatti fayyadamee nu qooduuf yoo yaalu gocha waloo fi deeggarsaan harka wal qabannee ka'uu qabna. Qabsoo kana deeggarsa meeshaa diinagdee fi odeeffannoon cinaa dhaabbachuun gahee keessan bahadha. 3. Hooggantoota siyaasaa fi falmattoota bilisummaa. Yeroon teessoo sodaa fi ilaalcha dhiphoo duuba dhokachuun itti yaadamu xumurameera. Garaagarummaa fi qoccolloo siyaasaa cinatti dhiisuun galma tokko bilisummaa fi walabummaa Oromiyaa galmaan ga'uuf faana walii hiriiruu nu gaafata. Qaamni siyaasa Oromiyaa fi Oromoo keessatti argamu hundi waltajjii tokkorra dhufuun sagalee waloo ta'uu qaba. 4. Hayyoota ogeeyyii fi beektotaaf. Beekumsi keessan madda bilisummaa ittiin ca'an ta'uu qaba. Seera dippiloomaasii diinagdee fi tooftaa qabsoo saayinsawaa ta'een qabsoo uummata Oromoo jabeessa. Yuunivarsiitii fi manneen barnoota addunyaa irraa hanga mana jireenya keessanitti sagalee uummata cunqursamee ta'uun dhugaa Oromoo addunyaa hubachiisa. 5. Barattootaa fi hojjettoota Oromoo. Isin anniisaa fi abdii fuuldura Oromiyaati. Akka seenatti warraaqsi Oromoo Finfinnee fi manneen barnoota keessaa ka'e qabsoo har'aatiif bu'uura ta'e, har'as barnootaa fi hojii keessan walitti qabsiisuun sagalee uummata keessanii ta'a. Warraaqsaa fi sochii hawaasummaa keessatti gahee keessan bahadha. 6. Qotee bulaa fi horsiisee bulaa Oromoo. Dachee keessanii fi qe'een keessan eenyummaa keessanii. Qotee bulaa fi horsiisee bulaan Oromoo riphuu qabsoo kanaati. Qabsoof deeggarsa nyaataa fi da'oo kennuun dachee keessan saamsisarraa ittisa. Dacheen Oromiyaa teessan akka taatetti itti fufa. 7. Miidiyaa fi aartistoota Oromoo. Afaanii fi aartii keessanii summii diinaa saaxila. Gootummaa fi eenyummaa Oromoo leellisa. Sagalee keessan waraana diinaa kuffisuu danda'a. Sagalee WBO fi kan uummata miidhamaa addunyatti akka dhagahamu gochuuf aartii, aadaa fi afaan keenyatti fayyadamaa birmata sabaa tahaa. 8. Marii biyyoolessaa fi daangaa Oromiyaa. Marii biyyoolessaa jettee mootummaan Impaayera Itoophiyaa yookiin PP uummata Oromoo irratti oofaa jirtu kun bakka nu hin bu'u. Uummata Oromoo bakka hin bu'u. Finfinnee, Walloo, Dirree Dhawaa, Matakkal, Raayyaa fi Asaboon qe'ee Oromooti. Jijjigaan qe'ee Oromooti. Qe'ee fi seenaa Oromoo sharafuun qaamni bakka nu bu'u akka hin jirre beeksisuu feenam. 9. Ilaalcha faannoo TPLF fi PP irratti qabnuuf balaaleffannam. Ilaalchaa fi ejjennoon nuti humnoota shira kanaan akka faannoo TPLF fi PP irraa qabnu tokkuma. Diinummaa uummata Oromoo irratti qabanis ija garagaraatiin hin ilaallu. Humna faannoo fi Minilik faannoon dhaltuun imala suukanneessaa Minilik isaa aanoletti harkaa fi harma harcaase calanqotti gootota keenya fixe ta'uu isaa ni beeknam. Gocha jallina abbootii isaanii har'as deebisanii darratti ilma Oromoo akka hoolatti qaluun akkasumas goota waraana bilisummaa Oromoo jaalkaarruu morma irraa muranii mukatti fannisuun Goojjaamitti ittiin dhaadachuu isaanii gaddi aarii fi ceeboo guddaan jijjiirraa malee ni balaaleffannam. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n qaama badii fi diina inni uummata Oromoo ta'e kan akka faannoo waliin walta'iinsa walii galtee yookiin hariiroo tokkollee akka taasisan nuti miseensonni jaarmiyaa ABO biyyaalaa hin ayyamnu. Gocha shiraa kana irraa waraanni bilisummaa Oromoo akka dhaabbatuu fi uummata Oromoo dhiifama gaafatee qabsoo haqatti akka deebi'u waamicha goonam.
TPLF waggoota 27 guutuu hayyoota barattootaa fi uummata Oromoo ajjeesaa, ukkaamsaa fi dhabamsiisaa kan turte ta'uu yaadachuun ammas mala biraatiin socho'uuf tattaaffii isheen gootu kamuu nus ta'ee waboon hin simatu. Qaamni maqaa waboon humna kana deebisee uummata irratti fe'uuf yaalu tokkollee akka hin jirree fi hin amanamne beekamaadha. PP'n mootummaan har'aa haaluma wal fakkaatuun sirni cunqursaa ajjeechaa fi saamicha uummata Oromoo irratti oofaa jiru ta'uu isaatiin diina sirrii uummata Oromooti. Keessattuu diinni diina kiyyaa fira kiyya ilaalcha jedhu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bakka hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo yookiin waboon kaayoo bilisummaa Oromiyaatiif qofa ejjannoo cimaa fi sabboonummaan diigamne dhaabbataadha. Xumura irratti qabsoon bilisummaa Oromoo ammaayyuu xumura itti hin godhamne garuu har'a gulantaa xumura irratti dhiyaateera. Jaarmiyaan ABO biyya alaa Oromoo hundaaf waamicha gochaa walabummaa fi bilisummaa Oromiyaaf haqni uummata Oromoo dhugoomee akka mirkanaa'uuf tokkummaan haa kaanu. Injifannoon uummata Oromootiif jaarmiyaa ABO biyya alaa irraa.